حواسا مسلمة الدنيا مرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. oduu gammachiisa hawaasa muslimaa Jibuutii maraaf ulamaa'otii keenya kabajamoo fi jaallatamoo kan akka Sheikh Amin Ibro, Dr. Muhammad Zain, Ustaz Abu Bakar Ahmad, Dr. Sheikh Muhammad Hamidi, Sheikh Abdul Aziz Abdul Wali. Sagantaa addaa mata dureen isaa simannaa Ramadaanaa fi faayidaa miidiyaa jedhu qabatanii sin waliin ooluuf guyyaa san hawwiidhaan akka eegaa jiran isin beeksifna. Bakkichi Itoophiyaa Community Febraarii 21 bara 2025 guyyaa sa'aatii 8 irraa eegala. Beekaa guyyaa 21 baatii lammaffaa bara 2025 guyyaa sa'aatii 8 irraa eegala. Hawaasni muslimaa hundi akka nurraan hafne kabajaan isin yaamna. Inshallah oolmaya guyyaa gaarii nuuf haa ta'u.